Amma kee kalaas an amma dubbii tee dubbii tee dhiisi harkaati tun barbaadu. amma. Ana harkaa ta'e bara asii ta'e godhe bara. Yaadduma sabaa sanuu akka maallaqaan bittee abbaa manaa godhattu barbaadaa jirti jechuun Zaaraan dubbii san keessatti. Ati fitinummaan dilli ifii seentee deemtee anumaa fi jaalallee keetuu saahiba kiyya walitti arsituuf kun maali? Ati si dubbii laaku jira. Siit akkamitti Maal dubbii si laaku laganaa jira? fi isa jidduu ati. Akkuma mikinannummaan ati fuutee mana yaaddoo sabaa ni geessituuf maali? Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jira jirtuuf hordoftootaa fi daawwattoota keenya. Baga jiraattan maqaa si keessan. Har'aan tana Zaaraan jechuudha waa hedduudhaaf nu rakkisaa jirti jechuudha. Tokkoffaa irratti maal gooti haja'u Zaaraan tokkoffaa irratti anaa fi saahiba kiyya Umeyri akka lubbuu wal jaalannu takkaa wali qirii jennee hin beekne. Isaan gaa akkuma beektan wal jaalatanii naa fi Umeyri illee wal lolchiifte jechuudha biqiltuun. Sababni tokkoffaa irra maali? Mana yaaddoo sabaa bira deeytee hoteelatti akkuma yaadattanii viidiyoo deeytee irraa waraabdee akkasii karaa mana keetii wajjin gallaa jettee karaa manaatti illee waliin galanii jechuudha. Viidiyoo sana irratti agartan jennee yaadna. Deebi Umeyris deebi'ee viidiyoo sana irratti siituu mana yaaddoo sabaa geesse si wal barsiisee hajuuf gaafii natti dhiyeessee naan oodee hanga harkaan na fiigu gee agartan jeetii yaadaa jechuudha. Tanaas deebi mas na dheengadda waan nu goote agartanii jirtanii asii na waamtee na fuutee jechuudha. Mana yaaddoodhaa na geessitee an bakka biraatiif na ooftii jeen dide silaa jalan deemu garuu saahiba kiyya amansiiseen ture deebi'ee akkaanan isin hin shakkinetti na shawwadde jechuudha Zaaraan. Waan hagana hanga sin jabne akkan taane na shawwadde jechuudha. Akkam jettee na shawwadde namaatu wal lolee dheeynee walitti araarsinaa jettee na geessite. An silaa mana yaaddoo sabaatiif deemtii sa'aadaa biraaf deemtii beekee miila eloon fuudhuun ture. Dheeyneen nama walii araarsinaa jettee na geessite. Mana yaaddoo sabaatis akkuma beekamu akkuma Umeyriin jee viidiyoo waraabee mana yaaddoo sabaa takkaa dhaqeen beeku yaaddoo sabaatiin illee waliin beeknu jechuudha. Yeroo niifichi na geessitu sa'aadaa na geessite mana sa'aadaan na geessite jechuudha. Egaa sa'aadaa yuutuubii irra niin argaa isaa isii fi yaaddoo ta waliin viidiyoo waraaban niin argaa. Malee if biratti arkee hin beeku jechuudha. Mana yaaddoodhaan na geessite jechuudha sa'aadaa bira. Oggaa achi na geessitu yaaddoon hin jiru. Ichi dhaqnee yaaddoo fi sa'aadaa walitti araarsinaa naan jette. Ammaas fitinaa addaa keessa na dhaqxee jechuudha. Fitinaa waa hedduu waan hin jeemu hin qabu jechuudha. Waan zaaraan na goote jechuudha. Deebitee haariyatti saahiba kiyya kana amanee amansiise akka inni siif yaaddoo waliin barsiisin dhibbaan dhibbatti akka saahibni kiyya hin amanne gootee jechuudha isin. Akkamitti kas goote? Mana yaaddoo sabaa na geessite jechuudha. Yaaddoo sabaa an ijatti arkee hin beeku garuu immoo viidiyoo isaa ni arga. Akkasuma haadha mana isaatis viidiyoo yeroo waliin dalagan ni arga. Arraan tana nama walitti araarsinaa nama wal dhabe walitti araarsinaa akka obboleessaa jettee tokkotti fuutee na geessite jechuudha mana yaaddoo sabaa. Oggaachi dheedu yaaddoon sabaa hin jiru. Sa'adaa bichaatu jira jechuudha. An immoo sa'adaa garraan hedduu rifadhe. Maaliifi mana kana na fiddii? Mana yaaddoo sabaa saabni kiyya dheengadda isiif yaaddoo isii wal barsi jedheeti natti wanna godhe. Maaliifi as na fiddii jeen hedduu rifadhe jechuudha. Deebitee walitti araarsina jettee yaaddoon kan hin jirre sa'adaa bichaa jechuudha. Sa'adaa bichaan mana jira. Ichi keessatti saadaan maaltu mana kana si fide isii waan taate beektii mi? Uleedhaan itti kaatee akkasitti dirqiitti hanga asii lubbuu qabdee hokkee qabdee irraa qabee jechuudha. Amma mi'an akkamiin na amana bee saamni kiyya fakkeenyaaf. Akka sigaa daawwattoota keenya ichitti isiin waa hedduu waa hedduu takkaan keessatti ergee jechuun zaaraa dhugaa rabbii waan haga siidii hojjettii jedheeyyan Akkuma yaadduma sanuu yaadduma sabaa sanuu akka maallaqaan bittee abbaa manaa godhattu barbaadaa jirti jechuu Zaaraan dubbii san keessatti waa'ee isiin haasoftu viidiyoo irratti agartanii jirtan jechuu amma gabaabumatti kan hin jiru ammaan tana Umeyris ni yaama kaameraa kan arguus arguu arguu baatu fedhu haa arguu baatu ni yaama An akkaan dubbii tana keessa harka hin qabne dheengaddas gaa na amanee garuu arraan tana dubbiin dubbii naman amansiifne daawwattoota keenya isinuun amansiiftu. Anummaan tan akkamittiin isa yaamee dubbii tana irratti na amanii jechuu ni danda'a. Hin danda'u jechuudha. Dubbiin dubbii dirree teessu dubbii yoo mormitellee wanna godhuu hin dandeenye. Ammaan tana galuuti mana kiyyaan jira. Naafi Umeeri gaa mana waliin galla jechuudha. Akka tasaa inninis dhiyeenya kana garuu natti araaramuu malee furfur jeetu mana cinaa deema takka natti hin fayyine qalbiidhaani. Mee arraan tana yaameetiin ammaan tana gaa as fida akkasi gaa mee daawwattoota keenya. Nu faana turaa isin jenna. Umeeris ni yaama. Manuma kana jira, anuma bira hin dhufne, fuuluma dirree irratti hin qabne malee walumaan jirra. Ni yaama Zaaraan jechuudha. Zaaraanis ni dhufti. Isis itti dawwaleen jira. Yaameen jira, isaan lama walirra fidee akkaan bakka waan san keessa harka hin qabne, 100% akkaan waan san keessa harka hin qabne amansiisaa jechuudha. Waan hedduu nama gaddisu, waan nama hin amansiifne bar dubbiin, waan nama hin amansiifne. Akkas mee Umeeris ni yaama, haa dhufu. Dheengaddaa waa lolee harkaan akkas na fiigee. Hangabaa'umatti biqilti Zaaraan jechuudha. Mana yaaddoo sabaa yaaddoon kan hin jirre nageessitee, Sa'adaan akkamitti ati mana jaarsi hin jirre ati dhiira taatee teessaa jettee na fiidee jechuudha ulee fudhattee. Bara waan isiin na goote bar maqaa kiyya na xiqqeessite bar. Bar dhiira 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 keessaa namaaf ta'e Zaaraan. Zaaraan wallahi waan hagana hagas hin jaamne na goote. Mana dhiirti hin jirre na geessitee bar dubartiin na fiide, bar dubartiin muka molowwaa fudhattee ablee fudhattee na fiide bara. Mana jaarsi hin jirre ati maal gootaa jettee na fiide. Maqaa na xureessitee bara, dhiirummaatii na xiqqeessitee bara Zaaraan. Akkasi daawwattoota keenya, an takkaa bakka wanni kanaa kun na mudatee hin beeku, ganaallee na mudate jee yaadu, garuu warra Zaaraan waan akkasii na goote haa taatuu fi garuu mee ammaan tanaan gaasaa kiyya kana yoo kana dhaga'u tahe niin araarsa, yoo na dhaga'uu baates Rabbii jira jechuun. Garuu waan kana keessatti takka akkaan harka hin qabne Rabbii tokkichaan na harka. Akka simee saabni kiyyaa isaa dhufu mee waan kana irratti waliin mari'annaa, isiis ni amna walirra fidee, isii fi Zaaraa fi Umeyri jechuun walirra fidee akkasitti dhuga dhuga ijatti walitti haasofnaa jechuudha. Akkasii nu faana tura. Umeyr. Umeyr. Maali gaa? Maali? Maa? Maal irraa feetu harroo? Eh? Harroo maali? Maal wanni irraa feetu, maaliif na yaamte? Laa ilaaha illallah. Garuu silaa ati gaa waan amante saba kiyya. Garuu miciyyoon ati nin jaaladhaa jettee yamtuun Zaaraan tan jedhamtu tuni miciyyoo fitinaati jechuudha. Garuu ati. Maal taate isiinoo? Eh? Maal taate isii? Abbaati sanumaaf amma dubbumaa amma hanga jiru kanaaf akkanatti konsar jettee deemtaami. An garuu mee waan kana keessa akkumaan dura siin jee 100% harka hin qabdu. Mee dhaab dhaabi, mee dhaabi. Maali yoo? Harka hin qabu jettaa dubbii sana keessa. Wallahi an waan kana keessa 100% harka hin qabu mee ayyee. Hanga ammaatti. Garuu nan amantu, maaliin sii godhe gadi. Ayyee, dhage. Ayyee. Guyyaa duraa harka keessaan qabuu naan jette. Awwaa takka irraa quban qabuu naan jette. Eeyyeen. Si amanee ayyee. Caljee caljeetiin dhiise. Ammas guyyaa lammaffaa sii fi isii mana yaaddutti gizeen arge. Akkamitti ayyee harka keessaan qabuu naan jette? Yaa. Gowwoomsuu feetaa qoy? Yaa, si gowwoomsuun barbaadan. Duboo. An akkaataa itti na geessite qabdi Umeyri. Yaa, na aman. Na aman Umeyri, na aman. Laalakkee, wanni si amanu takka illee hin jiru. Umeyri, na Haasoo aman. kan keenarraa gad dhaabe. An akkaataa Zaaraan akkaataa itti mana yaaddoo sabaa na geessite qabdi. Habiibi kiyya, narraa fudhadhu. Mee an akkaataa itti isiin na geessite narraa dhageeffadhu. Zaaraan akkam jettee mana yaaddoo na geessuu dandeesse? Irraa dhiisi mee ishi. Mee narraa dhageeffadhu. Dhageeffadhu mee narraa. Wallahi dhageeffadhu. Akkaataa itti mana yaaddoo na geessite, mana yaaddoo sabaa Zaaraan na geessite siif himaa, na dhageeffadhu. Akkaataan isiin itti na geessite. Haa, akkamis si geessite? Yaa, natti walitti araaramnee jirra. Amma achirratti akkaataan akkan Zaaraa fi yaaddoo sabaa waliin barsiisin isiillee bakka san ragaa baatee jirti jechuun viidiyoon lafa jirti, walumaan waraabne. As deebi, ati garuu viidiyoo sanarratti atillee na amantee jirta. Ati garuu viidiyoo tanarratti hoggaa mana yaaddoo na geessitu kanarratti na amantu. Garuu Zaaraan bakka tanarratti akkaataa ilmi namaa nama hin shawwanne na shawwaddee jechuudha. Shawwaddii akkana akkas hin jedhamne, waan garuu anuu if shakku jiru, akkamitti akkas na goote kaja'u if shakku jiru, hagas takka na shawwaddee jechuudha. Ayyee, si shawwaddee. Na amane, na amane. Maaliif si amanu? Na amane, akkaataa isiin itti akkas na goote. An amma isiis fidee bakka hangana har'a boodan dhugaa Rabbii Zaaraa, obbolummaa Rabbiin nu jidduu jira. Akka nama si jaalatu tokkotti wal jaalattan isin. Eeyyeen, wal jaalattan. Anaa fi ati saahiba. Garuu isiin an akka nama atii fi isii wal jaalattin tokkotti isin niin kabaja, niin jaaladha, akka obboleettii takka niin jaaladha. Garuu an irraa booda Zaaraa an inuma khalaas nama je'ee nama je'ee inuma bakka hin amanu. Na dhageeffadhu, an akkaataa itti waan isiin sun na gooteen siif hima. Mana yaaddoo sabaa itti akkaataan isiin itti na geessuu dandeesse. Hamzaa keenya nama tokkootu wal lolee ijoollee teenya takka wal lolee bakka namni dhiiraallee bira hin jiru. Dheeneeti walitti araarsinee dhufnaa naan jette. Kanaafuu ajirii dalagannaa inneeti. Jetteen naan gotte ajirii maalii miti. Dalagattanii. Sharrii sharrii keessa na galchite maal ajirii dalagannaa miti. Akkasii akkasii. Fuutee eessa na geessite na dhaggeeffadhu haa mana yaaddoo sabaa na geessite rabbii sun sodaadhu. Mana yaaddoo sabaa hoggaan dhaqu mana yaaddoo sabaa akkumaan siime takkaa ulaa isaarra ol ejjadhee hin beeku. Hai hai hai. Yaa mana yaaddoo sabaan Mee takka ulaa isaa irra jedhee hin ulaa isaarra ejjadhee hin beeku akkaataan itti jedhe narraa baasa kaduba. Hamza Hamza. Takka mana yaaddoo sabaa dhaqee hin beeku. Mana yaaddoo sabaan takkaa ol seenee seenee hin beeku garuu immoo akka malee na galchitee mana yaaddoo sabaa na geessite fitinaa keessa na dhaabde jechuudha. Hattaa haga sa'adaan sa'adaan jechuudha haati mana yaaddoo sabaa. Edaan edaan. Edaanuu. Yaa wallahi zaaraatuun na geesse yaa yaa zaaraatuun na geesse mana yaaddoo sabaa. Akkaataa na geessite si jira garuu na amanuu hin dandeessu maaliin si godha gaa umeeri isaa baay'ee. Akkaataan na geessite nama walitti araarsinaa ijoollee teenya takkaatu wallolee namni dhiiraa hin jiru namni dubartii bira yoo namni dhiiraa jiraate namni walitti araarsuu danda'a jetteeti mana yaaddoo sabaa hoggaa na geessitu ani ichitti sa'aataa garraan hedduu takkaan rifadhe hedduu takkaan maaluma bakka tana na dhaabdi akkaati na amanu hin teenyes arkeetiin ture viidiyoo sunillee waraabamtee jirtu mee ichi na geessite mana dhiirtiin jira na geessite yeroonii fi ichi isiin wantaan na fiidu isittillee fiidee maal mana kiyyaa goota maal mana kiyyaa gootanii ati abbaan mana kiyyaa hin jiru maal asii gootanii isii yaaddoo sabaatichi yaamuudha achi na geessite fitnaa biraa keessa na geessite an garuu kanaaf mee biqiltuu an ammaan tana waan takka an nan amantu si meeqo mee saaba kiyya nan amantu akka nan amannes ni beeka. Dantaa. An amma Aarsitee jirtaa waan bakka. an amma isii yaama gabaabumatti isii yaama Isii maaliif yaamtaa asitti? yaameetiin akkaanan waan san keessaa quba hin qabne akkaan mana yaaddoo san mana yaaddoo ta'uu hin beekne. Mana yaaddoo ta'uu hin beekne akka akkuma fuutee mana nama biraatiin si geessa mana isaa ijoollee teenya takkaatiin si geessee nama walii araarsinaa bakka dhiiraa buutee walii araarsitaa bakka kiyya buutee walii araarsitaa jettee na geessite. Akka akkas taate an biqiltuu kalaas arra boodan kalaas namummaa keessa achi baaseetiin jira. Awwaan hin dubbaddu hin qabu. Mee isiin isaa dhuftu ayyee. Dawwalee dawwalee TV'n ture. Dhufa geessee jirti. Maal jettaan duuba yoo dhufte? An amma gaa An bara ammas sumaa fi isii hun amanuu bara. Isin hundaa'u dhiiseetiin jira bakka. An amma Maali wanni itti as sii xufan? An amma Bakka isin dhiiseetiin jira na dhiisaa bakka. Laa Akkana wal dhiisuuf hin ta'e. Zaaraa Zaaraa akkana wal dhiisuuf hin ta'e. La ta waliin isa keessanii kan amma isiitu rakkotti dhiibu jirti jechuun mamcoon dhugaa dubbachuuf Zaaraan ee dhugaadha si wal jaalattan rakkoodhatti kana if dhiibu jirti jechuudha. Isin nama walitti araarsine jettanii achi dheeytan. Yaa nama walii araarsine inni achi dheeyta. Oggaan ichi dhaga'u oggaan ichi dhaqu oggaan ichi dhaqu jechuun mana yaaddoo sabaa nageessite akka hin taane nageessite siimeetiin jira. Feetu naa malee feetu dhiisi malee. Mana yaaddoo sabaa yeroo nageessitu yaadduma sabaa kanaawu an amma bakalaas duraan duraan amma ana shoraa irratti tuuluu ture jechuun akkasii akkasii isin addan baaneef bakka waa hedduun dalaguu ture jechuudha. Garuu kana keessatti Zaaraan yaadduma sabaa kanaawu atis agartee jirta. Yaadduma sabaa kanaawu akka maallaqaan bitaa jirtu akka jaarsaa fi isaa fi isii adda baasuuf deemtu arkeen ture jechuudha viidiyoo sana irratti. Akka atilleen harka keessaa qabdu. Anilleen harkeetiin jira viidiyoo san keessa. Akkam? Akka harka keessaa qabdu akka ati isaan lamaan waliif fiddees. Maal natti haasofte isaati? An tana quban qabu wallahi tana irraa quban qabu an. Hamzaan katiinsa ishee. Tana takka quban qabu an irraa. Sii fuudhee mana yaaddoo sabaa geesse malee. Mana yaaddoo mana yaaddoo sabaa isii isii na geesse boon. Sii geesse. Namoonni araarsinaan na jette yaa wada laa ilaa yeemi yoon akkam jeen amanta yeeti. Dantaati waa takka illee hin siin amanu. Mee ammaa dhiisa ayyaa naa dhuftu kalas. Ana harkamtu biqiltuun. Ayyaa dhufa geesse. Akkas an amma gabaabdutti wanni hin biqiltuu barbaaduuf waan biraatii miti. Akkaan an mana yaaddoo sabaa isin hin geessin anaa geesse moo anaa dhuftee jirti fakkaatti anaa geesse moo akka isiin isiin na geessite waan na geessiteef akka himtuuf hin barbaada jira. Iyya seen. Fitinaa isin deddeemtuun tana. Seenee. Salaam alaikum. Salaamtaa kanaa jira miti mee waalaikum salaam. Maali salaamtaan kanaa Ayyee ma waseeni gattaa mee. Maali? Dinaa malee hin qabdu duraanuu. Dinaa sii qaba maaliif na yaamteen? Gattaa. Maaliif na yaamte mana keessanitti? Eh? Maaliif na yaamte? Ati fitinummaan dillid ifii seentee ifiif jaalallee keetiin jaalallee keetiin jaalala laayixee deemtee anumaa fi jaalallee keetuu saahiba kiyya walitti arsituuf kun maali? Ati si dubbii laaqu jira. Siit akkamitti Maaltu dubbii si laaqu dhaqe jira? naaf isa jidduu ati? Naaf siituu ati an duuba mee rakkummaan ati narraa qabdu rakkummaan miqinaannummaan ati fuutee mana yaaddoo sabaa ni geessituuf maali ati? Si geesse. Hayyee. Ati hojii dhaqi jeetiin si geesse akka nama tokkotti ati dhiiraa yaani kophaa ta'e dhalaa deettee guyyaa duraa na ariite jeetiin si geesse dubbuma tana wanni soddomaa soituuf maali isa biratti? Mana yaaddoo sabaa naa si mana yaaddoo sabaatiin si geessitee na fuuteti. Nama walloloo walitti araarsine jeetiin si geesse. Yaa ee mana mana yaaddoo sabaatiin. Mana yaaddoo jee si himuun dirqama. An amma duuba umeeru wanni natti haaraa jiruuf Amma bakka san sii geesse moo isaas si geesse? Anaatu geesse isa. duuba. Siin himne atis Ammallee sun anaa geesse jettaa? Aywa anaa geesse. Kootu nama walitti araarsinaa jeetiin geesseen. Sababa isiin yaani dhalaadha jettee guyyaa duraan atu fudhatetti dubbuma tana maara deddeebi'aa waltan isaa 24. Tanaaf na yaamtaan asin na dhabbaasisa. Yaa tanaafis si'ame. Kenna yaamtan. Saayibni kiyya natti haare sababa keetiif saayibni kiyya natti haare waan ta'eef saniifin si'ame. Saayibni kan kee kaanaa waan amanuu dadhabe sis amanuu dadhabe kalaas ka. Tanaaf jettee antara dhibba maaliif na yaamtan? Ati ati duuba rakkoo ta'eeti bar rakkoon An ta'e. rakkoo takka hin qabu. Ati bar rakkummaan ana fuutee naan deddeemtuuf hoo maali? Yooniif bakkuma sanuu na geessuu Ati baattee hoo? ijoollee xiqqoodha ol fuudheen si geesse gise sammaan didin. Amma akka mana yaaddoo sabaatii deemtu sababa kiyya saba sanirra walii aarre sababa ati hoteela dheeytee viidiyoo yaaddoo sabarraa waraabdetti Aywa. saahibni kiyya siitu wal basa siif yaaddoo wal beeka yaada jiruun natti aaree akkatti inni harkaan na fiige agartee jirta akkasuma akkasii miti. Siif yaaddoo yoo wal beektan an bar itti himeetin jira isas ta'ee sis ta'ee isinitti himeen. Ani yaaddos akkan itti bareen qaba waan hin bareef hin qaba dhimman bareef hin qaba. Maal irraa barbaadda? Maal? Waan takka isarraa hin Haqa haqa jiru yoo niif lafa keessa Anaaf koo maal jaartiin isaa obboleeyyan anaaf jaartiin isaa fira. Si galee sababa saniitiin ani keessa hin beekne ati haati beektu kun kaagam. dirqama na barti suuta na barti. Suuta na barti? Eeywa suuta na barti. Firri dafee si barre suuta si baru kun jirmaan tun ta'u dhoyte si barti. Kaas Ee maaliif na barti? Suuta si barti. Suuta si Siin barti. dubbuma tana maa dedde tanaa jechaan akkamiin lafa fagoo sanii na yaamtee na fiddaan hamza. An akka saahibni kiyya na amanuuf akka ati mana yaaddoo sabaatiin dhaqa jechuu ani hin beekne jechuudha akka bakka biraatiif na yaamtee achi na geessite. Itti himeetiin jira isattuu. Isattuu akkam Eeywa jettee itti ittiin. himeetiin jiran. Hamzaa anaatu geessee naaf Qoy. hojii dhayinee na gaafatee ture kunoo inni. Na Qoy ati. gaafatee ture. Yes haa ta'u Ayyee, ayyee. qoy ati akka nama walitti araarsaa deemu jirtu inni quba si qaba. Itti himeetiin jira nan dhaga'u malee tara dhibban itti hime. Ati jara san walitti araarsuuf deemta moo jara san walitti diruuf deemta? Walitti araarsuuf hin deemu. Amma iste iste haalli dheengadda na geessite haa ta'u ayyee mana yaaddoo sabaa akkatti na geessiteettu na geessite haalli itti mana yaaddoo sabaa san dheeyinee saadaadhaa fi yaaddoo walitti araarsuuf ati ichitti haasoyte sun akkam ture mee? Isiin sun Sirraa eeka ati dhiiraan sila akka namatti akka dhaabbattee na wajjin itti dubbachuu qabda jennaan isaan na wajjin akkas garagalteeti. Ati okkuma mana yaaddoo sabaa mana dhiirtiin jirre mana dubartii michaan jirtu fuutee na geessitu mee maqaa akkam naa Mana buusee? dhiirtiin jirre ittee gisee akka tolchitee himtu akka biddas nama jaa. Dawwalee dhufu jira taa'aa eegaa jee isin hin dadhabne siif isiu siif saadaa'u. Namni nama walitti araarsuu deemu yoo isii keessaa walitti araarsuu hirkatte isa keessaa walitti araarsuu hirkatte walitti araarsite. Isii keessaa walitti araarsuu hin harkanne isa keessaa waan harkatte natti hin Akkan hin fakkaatu. harkatin akkamitti beektan? Du isi- Ati sana agartee miti. Isiin akkasii harkaan si fiidi dirqitti sirra qaba si jeesuu qaate. Ana wajjeestu obboleettii tiyya maafi mushkila. Obboleettii si jeetu obboleettiidha. Adi. Ati fitinummaan Isii dhalaa jiilche agartee mi? Dhalaan jiilchiteeti saniif jecha akkana na dheessu jirti malee nan hubanne. Ati immoo rakkoo rakkoo jartii yaaddoo sabaatiif chitti harkamaa deemu jirta. Aywa aywa. Waan biraatti akka deemu jirtus naaf galee jira. Waan biraa geettu kana ati amma numaa fi umayrii walitti jiru deemu. Walitti jiru deemta. Eh. Ati immoo bara dubbii rakkoo Ati guddaa jirta asirri jiru. guddaan si Maaliif waan waliin nu jiru? jirtaami? Waan- Asirri guddaan si Akkamitti dhanaa siitan? Akkamatti? Siita. Waan laalanii harkanii bara. Siita Maaliif waliin nu ta jiru? dubbii jirtuudhaan deemtu nama jidduu. Amma iyyaan tanaaf na yaamte. Anammaan harkuma teetuun barbaadu. Harkuma teetuun Harkaa barbaadu. teenaa barbaadan si na yaame. Harkaa teetuun barbaadu. Si na yaame. Si na yaame. Eh. An dubbii tana khalaas saahibni kiyya na amantaa nama na bibi. Na amantaa wana nama kana achiin geesse. Na amanuu dadhabee akkamitti amananni? Na amantaa wana nama. Nalii isaa bakka silachuu. Akkasii kun daawwattoota keenya kaameraa waraabaatiin jira. Daawwattoota biraan gahuudhaaf kan hunda. Maashaa Allah hundi kaameraa kaa'attaniitu wanti jettan. Yaa egaa dubbii jirtu daawwattootaafis adda baasuudha kan nuti hojjechaa jirru. Hayyee. Dubbiinaa fi saahiba kiyya Omeerii waggaa 5f wajjin jiran walitti nu aarsite jechuudha. Kanaafuu daawwattoota keenya kun saahibni kiyyaas akka na amane akkaanan mana yaaddoo sabaa hin geessin akka isin bakka biraatti dhimma biraatiif na fuutee achi na geessite. Kun saahibni kiyya na amanee jira. Habiibi maal jetta? Na amantaa moo na amannan? Bakka kanatti amma siin mana yaaddoo geesse moo isaa si geesse? Anaatu geesse mana yaaddoo. Si geesse? Mana biraa jetteetiin na geessite. Ayyee haa ta'u. Kanaafuu ani ammaan tana na khalaas akka qiriita kanatti hin qabaanne akka dhiifama naa gootuun si barbaada kun daawwattoota keenya irratti. Dhiifama ayyee. Ayyee dhiifama habiibi keessa. Ati garuu Ati garuu ati garuu Ati fitinaa garuu deemtuun tana fitinaa deemtuun Anaa tana. fi ati bakka biraa wal gaafannaa. maal Yaa, wal gaafata? asitti. Anaaf itti baruuf dubbii walirraa hin qabnu amma. Maaliif dubbii walirraa hin qabnu? Walirraa hin qabnu dubbii. Isaan kana yaame amma. Sababni na yaamteef kanaa meetis. Yaa fitinaa Kana duba ifiifuu atis ni beekta isaafis hime kana wajji wanni na yaamaa ol tufuu meeqa. Amma amma kee khalaas an amma dubbii tee dubbii tee dhiisi harkaati tun barbaadu. Ana harkaa ta'e bara si na yaamte bara. Ayyee ayyee Si na ayyee an yaame. amma saahiba Bakka biraa wal Ammoo gaafannaa. si yaame. Saahiba kiyya araarsuuf yan saahiba kiyya Wanni wal araarsuuf gaafannu saahiba tokko kiyya illee araarsuuf kaya kaya bayme Kan taateen sani si kaya bayme mana kiyya Koo bayme. deemaa nurraa achi. Fagaadhu.